الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: وقد قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. وصح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، وأنه قال: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. إمام نووي مقدمة كتاب isaa keessatti akkana jedha. Gara duraa muqaddimaa tana ammaa ba'du eega jalqabee, waan namni uumameef, hadama nafni uumameefii fi waan silaa duniyaan taate eega ibsee, amma tarkaanfatee waan kitaaba kana kaayuu fi heduuf tamhiida godha. Maaliif kitaaba kana keettee? Waan silaa osoo isaan jedhame deebii isaa ta'u. Wannan kitaaba kana kaayee fi للعمل بهذا yakka waan jechuu isaati. Wannan kitaaba kenne kana allafee وتعاونوا على البر والرب jedheef. والله في عون العبد ما كان عبد في عون أخيه waan jedheef. Kun khayridha. Ummata agartee muslimaa yookaan agartee gabricha Rabbii isaa gabbaruu barbaadu, akkaataa inni itti Rabbiin gabbaru, ittiin karaa Rabbii ittiin deemu, kitaaba kan argatee ittiin deemuu danda'a waan jedhu keessa waan qabuuf, kana tasriihan ifa ifa godheetu dubbatu deema. Kanaaf dura ayata kana fi hadisa kana fidate. والله وقد قال الله تعالى: وتعاونوا، وتعاونوا والغرغارة على البر toltuu irratti walgargaara، والتقوى تقوى irratti walgargaara. Toltuu fi taqwaa jechuu yoo wali qabamte, البر jechuu toltuu khayrii dalaguutti fassaranii, والتقوى jechuu hamturraa fagaatu jechuutti fassaran. Yoo adda adda dhufe ammoo, matammaan taqwaatu macnaa lamaan of keessaa qaba: اجتناب مأموراتtii fi اتباع مأموراتtii fi اجتناب منهيات of keessa qaba. Addaan qabuuf jecha البر toltuu dalaguu، والتقوى hamturraa fagaatu jechuutti fassara. Wal gargaaraa toltuu fi hamturraa fagaatuu keessatti jedha Rabbi. Maal jechuu? Xabii'aa namaa agartee khayrii dalaguu keessatti osoo ima dalaguu danda'u yeroo gaflaan nama fudhattu jira. Osoo agartee dalaguu danda'u waan adda dalaguu hin dandeenye jira. Osoo dalaguu danda'u waan agartee namatti isa hajamsiisu jiraata. Kanaaf namni agartee namarraa ghinaa keessatti hin jiru. Wanni irratti wal gargaaranis, egaa haalli namaa ka waan ghinaa keessa hin jiraanne taate, wannuma jira hunda irratti wal hin gargaaran. Garii waan irratti wal gargaaruu barbaachisu jira, garii waan irratti wal gargaaruu hin barbaachifne jira hojii keessaa jechuudha. طيب, ka khayraataa itti wal gargaaran, ka hamtuu hoo? Hamturrallee fagaatu irratti akkasumatti wal gargaaran. Obboleessa kee zulmirraa harka qabuun, macsiyarraa harka qabuun, munkara irraa dhorguun isa gargaarudha. وتعاونوا على البر والتقوى هذا عام. Baaba agartanii guddaadha baabdi kun. Baabdi agartanii taa'unaa baaba guddaadha. Baabdi agartanii kana jalaa hafu tokko illeen hin jiru. Khayriin hundi agartanii kana jalatti dhumatti. Macsiyarraa dhorguun hundi as jalatti dhumatti. Baabdi amrii macruufaatiif nahyi munkaraa cufti as jala seeni. Baaba guddaa jechuu barbaade عنواني kun. Kanaaf agartanii muallifeen ayata kana fidee dallalfate. وصح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما اللي رسول الرسبته جرى، أنه قال، رسول جتشون وكان رسول جدانين مال جدان: والله في عون العبد، الله غرغارسا gabrichaa keessatti tahaadha، ما كان العبد في عون أخيه، waan gabrichi taheen gargaarsa obboleessaa keessatti. يعني haga inni gargaarsa gabrichaa keessatti jiraate, gargaarsi Rabbiillee isa wajjiin tahaa jechu. ومن جملته، جملة سني الراهي، تأليف كتابك كان اللي تعاون بري تفكرتني الراهي كتابك كان ألفوا اللي خيرات والغرغار كيس جروان تهب. ما كان العبد في عون أخيه. وأنه قال، أما اللي رسول عليه الصلاة والسلام نجدني: من دل على خير، namni qajeelche khayrii takkarratti، أي خير، xiqqoo tahitti guddoo tahitti, khayrii tokko irratti namni qajeelche, kunoo tanaa hojjedhu namaan jedhee takkihuu barsiise, فله مثل أجر فاعله، isaaf tahaadha fakkaatan ajrii nama waan san hojjete، من غير أن ينقص من أجره، ajrii nama itti hojjete sanirraa hir'isuun malatti fakkaatan ajrii sanii nama agartanii mootuu itti qajeelche saniif tahaadha ja rasuulli عليه الصلاة والسلام. وأنه قال، أما اللي رسول جداني تجرى ثبت رسول الرمال جتشو: من دعا Namni yaame ilaa hudaa, gara qajeellumaa, gara diinii, gara haqaa namni yaame, kaana lahu min al-ajri, isaaf taha thawaabarraa, mithlu ujuuri man tabi'ahu, fakkaatan mindaalee nama san hordofee, nama gartanii khayriin itti qajeelche san hordofee isaaf tahaadha. Laa yanqusu dhaalika, sun hin hir'isu, inni argatuun sun hin hir'isu, min ujuurihim shay'a, ajrii warra agartanii waan san argee itti qajeelfamee hojjete sanirra waa takkallee hin hir'isu. Fadlii mahdi fadli Rabbiiti jecha, tola oolinsa Rabbiitiin waa takka jara sanirraa hir'isuun malee nama qajeelche sanii kennuun. Waannahu ta'a waannahu qaala, ammallee Rasuuli jedhan alayhi salaatu wassalaam li'aliyyin radiyallahu anhu: fawallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan, Allahin kakadhee jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Waan jaba irratti kakatama. Wanni Rabbiin ittiin kakatamu waan jabaadha. Namni kakatu Rasuula ta'uu waliin alayhi salaatu wassalaam. Wanni isaan irra kakatan la an yahdiya Allahu kana. Rabbi Allah qajeelchutu, bika, siin, sababa keetiin Rabbi qajeelchutu, rajulan, nama tokko. Dubartiilleen akkasuma. Rajula wayita jedhan dubartii dhiira qofa irraan fedhanii rajula dubbatanii, shaksii mafe ta'e haa ta'u jechu. Qajeelchutu Allah qajeelchutu, bika, siin, ani sababa keetiin, rajulan waahidan, nama tokkochu. Ka 15, ka 10 qajeelche hoo? Ka 100 qajeel Rabbi qajeelche hoo? Akkuma dabalateen ajriin dabalata. Nama tokkochaayyuu ka qajeelchi Rabbi qajeelchutu, khayrun laka, siif caalaadha, min humuri ni'am, diddiimtuu gaalaa irra. Diddiimtuun gaalaa nicmaa duniyaati zaa'il, osoo haga feetellee baay'atte. Sun hoo sawaaba aakhiraati. Sawaabni aakhiraadha afdalu min addunyaa wamaa fiihaa, duniyaaf waan isiin keessa jirturrallee isa caala. Humuru ni'amiin dubbatuun qabeenya Araba biratti yeroo sanii fadlii qabu yookaan agartanii sadarkaan isaa jabaati, kanaaf isa dubbatan. Akka yeroo ammaa keessatti wantoonni silaa gurguddaan dubbatamu, fooqilee hagana qaba, abbaa makiinaa haganaati, wanni silaa jedhamu kun amma yeroo ammaa keessatti waan akkasiiti. Laakiin yeroo sanitti diimaa gaalaa jechuun qabeenya keessaa qabeenya jabaa yookaan agartanii bakka qabu qalbii Arabaa biratti. Muraanni mura ni'ma irra dubbatuun jechan tamsiila malee gaayaa miti. Kana qofa kanarra caala, ka biraarra caalu jechuu miti. La, waan duniyaarra caalu hundarraahu santu caalaa jechuu ibsu. Fara'aytu jedha duuba, asirratti hundaa'eeti kuuba inni laal. Fara'aytu فإن فصيحية تأتي إذا عرفت ذلك وأردت زيادة العلم، فأقول لك رأيت أن أجمع مختصرا. Kanaaf jecha akka waan jechuu isaati. Kanaaf jecha waan Rabbi تعاونوا على البر والتقوى jedheef jecha, من دعا إلى هدى waan jedheef jecha رسول الله عليه الصلاة والسلام، والله في عون العبد waan رسول mallee agartee Rasuuli jedhaniif jecha, رأيت, arge, yaade, أن أجمع, walitti مختصرا, كتابا مختصرا, كتاب مختصرته walitti qabuu, من الأحاديث الصحيحة, أحاديث صحيحة irraa kataate katahe. Mukhtasarichi sun hadiisa sahiha irraa kitaaba mukhtasara ta'e walitti qabuu yaade yookaan arge. Mushtamilan, walgahaa ka ta'e hadiisichi mukhtasarichi sun, على ما يكون, waan tahurratti. Maal ka tahu? طريقا, kara, لصاحبه, abbaa gartee kitaaba saniitii fi, إلى الآخرة, gara aakhiraatitti karaa ka ta'u. Nama mukhtasara sana gartee fudhatee itti fayyadameef, nama karaa gartee mootuu aakhiraadhaa ka isaaf tahu kitaaba akkasii wali qabuu yaadee jedha. Idan gaafa agartanii kana haasa'u inni kitaabicha isaa hin allafne jechu. Maanaan kana muqaddimatu dura kaayame, ta'aliifni kitaabaa kana booda tahedha. ومحصلا, ammallee argamsiisaa ka ta'e kitaabichi mukhtasarichi sun, لآدابه الباطنة والظاهرة, aadaaba isaa agartanii mootuu, aadaaba namicha sanii, saalika sanii, الباطنة, tan baaxinaatiti, ta keessotii fi, والظاهرة, ta gubbaadha sanis isaa argamsiisaa ka ta'e. Ahaadiis agartanii bakka reef jedhetti ahaadiisa sahihaa jedhu, ahaadiisni daciif Imaamu Nawawi Riyaada keessa hin jiru jechuu. Akka isaatitti Imaamu Nawawi biratti ahaadiisni inni asitti fide ahaadiis agartanii إما صحيح لغيره، إما صحيح لذاته أو صحيح لغيره أو يقصد به المقبول، حسن illee osoo tahee jechu. Nisbaa isaatitti sahiha. Osoo agartee nama biraa biratti illee daciifa taate gara isaati inni siha. جامعا للترغيب والترهيب مختصريتش سوالتي قباتا كاته للترغيب أحاديث أغرتي كجيلچفتو تاته في والترهيب صداچسا في كجيلچسا ولتي قباتا كاته صداچسو في كجيلچسو في صداچسو ولتي قباتا كاته كتابي سن معنaan isaa hadiistichi inni achi keessa jiru waan silaa karaa khayritti nama kajeelchisuu fi waan silaa hamturraa nama sodaachisu walitti qabataa akka ta'e. Wasaa'iri anwaa'ii aadaabi saalikiin akkuma san haftuulee gosoota aadaaba warra agartanii karaa rabbii seenanii saalikun ila xariiq karaa agartee haqaa yookaan karaa diinii warra seenoo tahaniif aadaaba isaaniif barbaachiftullee walitti qabataa akka tahe kitaabichi kunii jedha. Min qaxil calaaqaati wa tarki alawaa'iq aadaabni agartanii warra karaa rabbii yookaan agartanii fuula rabbitti deeffatee gara akhiraa deemu ka isaanirraa barbaachisu maa inni qaxul calaa'iqi wa tarkul awaa'iq waan silaa calaa'iqa duniyaadhaa kutanii awaa'iqa waan silaa akhirarraa isaan dhoorgu dhiisanii wal iqbaalu cala alkhaaliq rabbitti fuula deebi'uudhaa jedha. Ahadiisa agartanii san hunda of keessaa qabdu kitaaba tahe wali qabuu yaadee jedha. Min ahaadiisi zuhdii ahaadiisan agartanii aadaaba baaxinaa fi zaahiraa jaamicaa fi targhiiba tarhiiba walitti qabdu saayira anwaaca saaliktoota wali qabdu sun min ahaadiisi zuhdii bayaana kanaati. Ahaadiisa zuhdii irraa ka ta'e ورياضات النفوس لينجلي أغرتني موتو لبولي راكتي حديث زهدي جتشون إقبال دنيا الرات دنيا شاغلة مرة آخرتي قبابتو دنيا دي سو جتشومتي زهدي جتشون دنيا شاغلة مو آخرة را دنيا آخرة را شاغلة مو أبوتو زهدي إسي وجين طمع إسي بايفتو را قبابتو زهدي ورياضات الصالحين نفوس أكو مثلا لينجلي لبولا lubbuun namaa agartee leenjii barbaaddi. Lubbuun akka daa'imaatii jira. Yoo agartee ati guufte ni gu'a. Daa'imni yoo ati itti dhiifte ni hodha haga guddaa haga gaafa guddatuutti gaafa guddattellee ni hodha namni agartee yeroo irraan guddaa hin dhoggin. Lubbuun namaa akkasi osoo guddallee taate yoo munkara irraa hin guusin abbaan itti yaadee yerootti yoo irraa hin guusin hin dhiiftu. Akkuma san baay'ifannaa agartee hawaa duniyaatii fi inshigaala biraallee lubbuun maal barbaachifti? Leenjii barbaachifti irraa kutuudhaaf, irraa agartee hambisuudhaaf. Kanaaf hadiisa leenjii lubbuudha. Nyaanni tokko cinaa nama lamaa hin ga'a. Nyaanni lama lamaa nama afurii hin ga'a. Wayita jedhan leenjii lubbuuti kun. Akka lubbuun agartee leenjiitu qana'aa argattu huma xiqqootti. تهذيب الأخلاق أكما سنقرتني أحاديث أخلاق كل ليسوا في كيسا قبضو أخلاق نما أخلاق نما غاري جرا أكما غاري جرو بدل لين جرا بدا ديفتي غرغرتي غاري ديبو أوبس جراتو جرجرو دبون جراتو قناعا جراتو أكما سنقرتني موتو نما في نصيحة نما قدون جراتو كن شفتي سني أخلاق غرتني برباچسان الرجالان كيسن آخرت كان برت أغرتي منزل الليل ياتو قيا قياما نم أخلاق نساء غارتي يا رسول الله عليه الصلاة والسلام حديث كان كان في كيسا قبتش كتابي وطهارات القلوب أكما سنة حديث قلبي نما اللي قل قل ليس علا وعلاجها بددي لب قلبي في وصيانة الجوارح علاج أغرتني قلبي اللي كوف كيسا قب قلبي نغرتي يو تلت قامني مرتوني تولا يو قلبي بدي قامني نما قوتني بدا حديث جد وصيانة الجوارح حكومة سن جوارح اللي سيانا قدو جوارح جتون أعضاء أغرتني نما تأتين فيدا مهركالوكا في إجا كان أغرتي تكسو جتشا سيانا نسيتي صوني كأسي جوارح tana maalirraa waan hin baqqaanen dalagurraa harki yoo dalayde guyyaa qiyaamaa itti gaafatamti ijji itti gaafatamti harki itti gaafatama guyyaa qiyaamaa raguuf deema kumarti hadiisni jedhu kana wa izaalati icwijaajihaa jallinna isiillee deemsisu jallinna jawaariha saniillee deemsisu Agartanii yoo isiin jallatte, yoo isiin argitanii harki badii dalayde jallattuu jedhamti. Yoo ija agartanii hamtu khiyaanaa ka goote, hamtu walaaltu taate, jallatte jedhamti. Yoo agartanii harki badii ka dalagu taate yookaan waa hatu taate, jallate jedhama. San hundarraa agartee jallinna san irraa deemsisu, ka xaa'a irratti gabaabbattu tahu akka taatu ka godhu jechuudha. وغير ذلك من مقاصد العارفين كان مال دبته إنه أنا بسين قبو. هذا تعميم بعد هل أغرتني تخصيص وان سلا مكانه ميادة مكانه كان مال اللي يوكا حفتات شمل كيس كالإقبال على الخالق وقطع العلائق وترك العوائق والاشتغال في كل حال وطلب مرضاته في سائر الأحوال. جدا باشر هجالي ومريف دبرين شرحين اللي وما نقول دوان دبلين قبو. Waan dubbii duraa keessatti waan hin jirreef misaalli jadiinni inni fiduu baay'ee hin jiru. Walmuhim, maqaasida caarifaa jechuun caarifa nama Rabbi beeke, nama gartee akhiraa beeke, nama gartee duniyaarraa qadrii duniyaa beeke, qadrii akhiraallee beeke, duniyaarraa garagalee akhiratti fuula deebi'een caarif jechuu barbaada. Kitaaba akkasii wali qabu yaade jedha. Wa'altazima, ammallee uf qabsiisu, فيه كتابة كان كيستي. وألتزم يو لفا كافني، وألتزم يو أغرتني عطفني التزامته مال كيستي، فيه كتاب مختصرة كان كيستي، ألا أذكر دبتو أبو إلا حديثا صحيحا، حديث صحيح تيمالي دبتو أبو جد وارفة غرتني مشتمل على التزام صحيح kan qabsiise ibsi akka agartanii uf qabsiise. وألتزم فيه مختصرة كان كيست قبسيس ألا أذكر دبتو أبو إلا حديثا صحيحا، حديث صحيح ملئ. صحيح الرامران أستي حديث النووي مرتي صحيح متقرين حسني، حديث رياض الصالحين جتشو مرتي صحيح متقرين أدرتي حسن لكسرة كضعيف كضعفهم لكسجرة. أكا نووي يادت صحيحة يوكان أغرتني مقبولة جتشو صحيحة جتشو أمن اللي إنه كحسن جدون كروان له مقبولة كتا جتشو. صحيح الرامران ستي مقبول حديث هجي اتهجته رفتلو حتى وإن كان حسن من الأحاديث الواضحات، أحاديث أغرتني معاني نسي فقلت لي تاتر في الجملة معاني نسي لا فقلت كتات مالي فقرتني واضحات جدا. واني كتابني كامي عوامي كامي متخصص توتا قفافي ميتي akka namni marti irraa fayyadamuuf waan kaa'ameef ahaadiisa agartanii gumuuda qabu osoo hin tahin ahaadiisa waadixaata taaterraa ka taate isa keessatti kaahuu uf qabsiisee jedha. مضافا اركفما كته حديث أحاديث نسن إلى الكتب الصحيحة المشهورة غير كتابا صحيحة تاتي بكمتو تاتي أكا صحيحيني أكا غرتي سنن أبي داود أكا غرتي ترمذي أكا غرتي نسائي كتاب بكمتو صحيحة تاتي ججو. نعم، أكثر روانين أسكيسة دبتي صحيحين الرأي وأن سمى لي سنن اللي كسو مجلسين أبي داود ترمذي نسائي بن ماجه مستدرك اللي كانوا. وأصدر الأبواب أما اللي أفكبسيسا باب أغرتني موتو أبواب جمع باب بابوتا درسو من القرآن دربوسي دبتو أبواب كيستي من القرآن العزيز قرآن أغرتني جفتاتهين تصدير قولوا تصدر الشيء يجون أوله أول بابا كا جتا قرآن الرا أول بابتي قولوا قرآن إنجفتاتهين يعني آياتو تدبتها بآيات كريمات آياتو تغرتي كريمات تاتين صدروا آياتو كريمات تاتين صدروا جتون بابلي سني ومناسبة كبو آياتو في دي دبت يو فكينف إخلاص دبتو بربادي ما الجديد وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين آيان نكون أغرتي واي إخلاصا دبتا آياتو تكاسي سنين دربوسي كهاجة أبواب الرد. وأوشح أما اللي أغرتني موتو إبسو ما يحتاج وأوشح بريكسو ما يحتاج وأن هجموا كلمات الراء إلى ضبط غير ضبطي تكن هجموا حروف نساء حروف نساء ضبطي تك هجموا فوقيان كرامة تحتيان كرامة وبيان ما قد يشتبه من الحركات وأنسل حركات الرل والفكات إبسو وأنسل أغرتي ضبطي تهجموا سبب أغرتني حروف نس قرين قري فكات شين بسين Yoo agartee dabtiin hin jiraatin tahtiyaan tahaa fi mucjamaa taatiif agartanii muhmalaa taatiin addaa yoo naman galin in ibsa. Yoo agartanii mootuu taa'i taate fi tahtiyaa akka yaa'itiif taa'i wal fakkaattu katabaa wal fakkaattu ishkaala qabaate akkasii faa dabtii godha bakka marattii miti bakka hajamutti waan gara dabtitti hajamu. Kana jechuun mahallii madaannii agartanii dabtitti hajamu jecha. Bakkuma mara agartee ibsaa deemaa osoo hin tahin madaannii hin hajamti jedhee yaadutti. Aw sharxi ma'naa takkii waan gara agartee ma'natti hajamu. Ma'naan isaa waadix tahuu dhabee dhokataa tahee saniif jecha ma'naan isaa ibsamuu barbaachisullee sharxii godhu. Sharxi ma'nan khafiyyin lighumuudi dalaalati lafzi alayhi bi'an yakuuna lafzu masruufan an zaahirihi limuqtadan ka lafziin agartee muraanni faa zaahirri faa irraa hin fedhamii yoo tahe. Maaliin fassara? Takkii hoo agartee maaliin sharxii godha? Binafaa'isa cocollee cibaaralee cocollee taateen jecha ما يرغب فيه من علم أو مال أو نحو ذلك. نفيسة jechuun waan namni itti ilmi irraa tahee maalarraa tahee waan namni agartee itti hawwutu nafiisa jedhama. Naam. Ibsuu waan san ما يحتاج إلى ضبط agartee sharxii macnaatti waan hajamu san ibsuu binafaa'isa bina tanbiihaati tanbiihaata agartanii nafiis taateen isii ibsuu tanbiihaata nafiisa taateen isii ibsuu إعلام بما يؤخذ مما kuma قبله. Tokkoof torba ittiin guuttu 595 jetteeti RWP san ergi. نعم متفق. وإذا قلت نعم مصطلحات تدبر إساتي. وإذا قلت يون جدي أن يوجد أبان كتابتشا في آخر حديث آخر حديث كياتي يوجد كنا مالي تدبر جرا وان التزام الرابو إيه اللهم صل على محمد اصطلاح إساهي مجرا وان كتابة كان كيستي يو إني جدي تفسر مصطلحي كن خاصي كتاب رياض الصالحين كتاب رابرة اللي ممكن تفيدموني دندا لكن وان أسر أنه وان سلا إن رياض الصالحين كيستي اصطلاح قدرتي rakkinnan qabu abbaan kitaaba kamiitu istilaaha addaa kaa'achuu danda'a waan ofii barreessu keessatti garuu istilaaha kaalafuun hin ta'u muqaddimaa keessatti akkana jedha jedhee booda faallaa seenii yoo jedhe laa hin ta'u garuu ammas istilaahin asii fuune kana fuunee kitaaba biraa keessatti inni akkana jedhe ma'anaan isaa kana hin jennuun maaliif kitaaba kana keessa kaate malee bakka biraatti istilaaha biraatti fayyadamuu danda'a waan ta'eef kanaaf istilaaha kitaabichi isaa ibsuu yaada. وإذا قلت في آخر حديث متفق عليه يو آخر حديثة أني متفق عليه جده معنى نساء رواه البخاري ومسلم جتشونا في الأمان نساء كان عجل كانوا مصطلحا إن دبت. وأرجو أن كجيلا جاء إن تم هذا الكتاب يو كتاب نكون قوتم هنا ألف نجتشو غنا ألف كون اللي كان كجيل شكا خطبان درتات أن يكون سائقا كتاب مختصر كنته أوفا أن يكون سائقا كتاب كنته أوفا للمعتني به نم ست شاغله نم ست ياده إلى الخيرات غير خير كيس أوفته كجيلا مالي في ونين سكيس جرا شفتي ساوان غاري وان تيف جتشا حاجزا له إسا كدورغوته كجيلا عن أنواع القبائح قصوتا ففكتات هندرا كيس دورغوته كجيلا والمهلكات وانتوتا غرتن وعسلا نما هلاك تجفر كيس دورغوته كجيلا أجل. وأنا سائل أني كدتادا يوكان برباددا أخن أبوليسا كدتا يوكان أبوليسا بربادا مال انتفع بشيء منه كتابك يكنر وهم تقول لها تاتو كي تفيدني أخي كيده أخن انتفع بشيء منه أبوليسا كي أغرت مسلمة ككتابك نرى هم تقول لي هم تقول هي تاتو را فيدني سن أني كدتا يوكان إسا يوكان إسا بربادا واني كدت واني بربادو ما إني أن يدعو لي أنا فربي كدتو ولما ولوالدي هذا أباك يلي ربي كدتو ومشايخي شيكوتيك يلي كدتو وسائر أحبابنا شوف أغرتني جال اللي وانت إنت اللي كدتو Wal muslimiina, muslimtoota cufallee kadhatu, ajmaciin, cufa isaaniitiifu, ka tokkollee keessaa hafin. Maal kadhata? Wanni inni kadhatu hin dubbanne, banee dhiise. Waan silaa khayrii jettee kadhatuudhaa maltu cufa isaa anaa fi abboota abbaa kiyyaa fi akkuma san saa'ira muslimtootatillee kadhadhu, sirra kaahadhe, kana sirraa barbaadaa jechuudha. Yaa Rabbi, sallee araaramii, obboleessa abbaadha abbaa isaatillee araarami, muslimtoota hundaafis yaa Rabbi araarami. Wanni guddaan namni agartanii daara duniyaa irraa deeme itti hajamu gufraana, nullee nama kadhatu Rabbi haa fidu. Akkas jedha agartee abbaan kitaabichaa. وعلى الله الكريم, Allahi arjaa tahe irratti, اعتمادي, irkannaan kiyya. Allahi arjaa tahe qofa irratti, اعتمادي, irkannaan kiyya amrii cufa keessatti. وإليه تفويضي, garuma isaa qofa irkisuun kiyya. واستنادي, ammallee irkannaan kiyya. Istinaada fi agartanii tafwiida fi ictimaadni macnaan isaanii tokkuma. Akkuma dura isiniin jedhe, dubbii dheeressuudha ixnaaba godhe. Addaan qabuuf jecha agartanii ka ictimaadii cumuuma godhanii, tafwiidii jalqaba kitaaba kanaa jedhanii, istinaadii xumura kitaaba kanaa jedhanii addaan qaqqaban. Kun macnaa agartanii uf biraa hiika itti kennuudhaaf yookaan muraada tokkocha tahurra ta'asiis akiidarra agartee ta'asiisa wayya yaada jedhuuf akkasitti addaan qabanii. Wa illaa macnaan isaa agartanii ixnaabumaaf malee tokkochuma. Maaliif inni mutlaqa dhiise? وعلى الله الكريم اعتمادي maal keessatti hin dubbanne. وإليه تفويضي maal keessatti, واستنادي maal keessatti, mutlaqa godhee dhiisin. Agartanii kana qayyaduurra cumuuma inni dhiisetti dhiifnee muraanni agartanii mu'allifee qalbii isaa keessa jira. Naam. Ka irraa agartanii bar mul'atu macnaan agartanii wanni fi erkee dheeressitu na mul'ataan agartanii. اللهم صل على محمد. Itnaabaaf tole. وحسبي الله, gahaan kiyya ammoo Allahin qofa. ونعم الوكيل, waa tole, nicmaan waa tole agartanii wakiilli gaarii tahe cuftinuu waa tole, keessaahuu Allahin ka tahe. نعم الوكيل هو, wakiilli gaarii waa tole, keessahuu wakiilli Allahin tahe waa tole. ولا حول ولا قوة, hawlin hin jiru, dandeettiin ogartee qarummaan xaa'a rabbiit irrattiin tikfamanii fi macsiyaa irraa fagaatanii fi ولا قوة, dandeettiin xaa'a irrattiin tikfamanilleen hin jirtu, إلا بالله, إلا بحول الله وقوته, dandeettii isaatii fi qarummaa isaatiin malee. Qarummaan agartanii namaa xaa'a irraa macsiyaa irraa ittiin tikfamanii, dandeettiin agartee mootuu xaa'a irratti hin tikfamanilleen hin jirtu, gargaarsa oomni rabbiitii fi hawlii rabbiitii fi quwwaa rabbiitii yoo tahe malee jechuudha. العزيز الحكيم, injifataa agartanii ogeessa ka tahe Allahin suni. Jedhee xumuree agartee khutbaa isaa abbaan kitaabichaa. Waan amma asii olitti argine kana yoo laaltan, akkuma isiniin jedhu, kitaabichi muqaddimaa tana keessatti riqaaxa hedduu kaase. Hamdirraa jalqabee, shahaadan itti aansee, achi booda waan agartanii duniyaan taate ibsee, waan sila hadafa gabroonni gabrichi gabrichi uumameefi fi akka akhiraan agartanii daara duniyaatiif akhiraatiif duniyaa wal bira muqaaranaa godhee, maal duniyaan akka taate, waan akhiraan taate ibse. San booda agartanii kitaabicha kana kaahuudhaaf wani na kaase, rabbitu agartanii khayrii irratti wal gargaaraa jedha. Kanaaf rasuulillah عليه الصلاة والسلام akkana jedhani, من دعا إلى خير jedhanii, والله في عون العبد jedhanii. Kanaaf kitaaba agartanii nama gara khayritti oofu kaahuu barbaade jedhee, sharxii agartanii mootu kitaabicha isaa keessatti hadiisa sahiha agartanii qofa kitaaba walitti qabatu kaaha jedhee, achi boodallee waan silaa متفق عليه jedhe, macnaan isaa sahiha Bukaarii Muslimitti fedha jedhee, san booda du'aa illee agartanii naa kadhaa, muslimtoota illeef naa kadhaa jedhee, wanni nambise jiru waa hedduu kakaas tuttuqe. Insha Allah, kitaabichi isaa akkuma abbaan isaa, akkuma agartanii Imaamu Nawawiin itti yaadee itti dhimmee yaada gaarii irraa haasayetti, kitaabichi isaallee waan inni yaade sanii ol tahee argame malee sanii gad hin taane. Alaamaa sanii akkuma gaaf dura jalqabne isiniin jedhe, kitaabichi kun biqaa dachii tana keessatti bakki kitaabni kun hin jirre, masjiidni kitaabni kun keessaan dhabame hin jiru. Qabuula argatu irraahi kun niyyaa gaarii inni qabaate, hojiillee hojii bareeda waan silaa namni itti hajamu bareechisee kaayee jennaan rabbi irraa qeebale. Jaarraa agartee torba faa keessatti namni waan akkasii dalaguu jechuun kitaaba gana ga'u kaawwachuun tawfiiqa rabbiitirraa. Yoo rabbi nama waffaqe, kanarra darsii nu fudhannu maali? Yoo rabbi nama waffaqe, har'allee akkasuma namni rabbi agartee isaa waffaqe, balbaltii banaadha. Sila kana booda nuti maal dalayna, maal allafna, maal agartanii mootu muslimtoota qaddamuu dandeenya, maal lubbuu keenya dalaguu dandeenya jechuun dadhabina. Himmaa gaarii qabaatanii waan sila agartee rabbi nama razzaqe, kuni rizqii rabbiiti, kennaa rabbiiti. Rabbiin haga fedhe sii kennuu danda'a. Namni agartanii isa hisaabu tokko illee hin jiru. Imaamu Nawawiin agartanii yoo alima guddaa ta'e, Imaamu Albaaniin mu'aasira kennaa agartanii waan isaan dalagan, ta'liifni isaanii agarraatitti kun yeroo gabaabduu keessatti intishaara ta'e, alama duniyaa tana gubbatti agartanii har'a kitaabni isaanii itti fayyadamaa jira. Mu'aasira nama agartanii dhiyoo kana waggaa 20 akkas yoo ta'e amrii ta'a. Kanaaf insha Allah nullee karaa sanirra warra deemu rabbi nu haa taasisu. Ulamaa keenya ka dabran, Imaamu Nawawiin jalqabee warreen achi boodallee hunda isaanii rabbi rahmata isaanii haa godhu. Waan isaan dalagatan rabbi irraa haa qeebalu. Rawdaa agartee jannataa keessa rabbi isaan haa qubsiisu. Warra guyyaa qiyaamaa dhilli arshiitti ol gahu rabbi nu haa taasisu. Nullee warra karaa isaaniirra deemu rabbi nu haa taasisu. Khayrii duniyaa akhiraa rabbi walitti nu haa qabu. Sinin jedha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.